والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد أيها الأحبة كسيت بلين كي جاء جالتمو بغربين halkan idaan bulche yeroo tanaan nugee isinin jecha alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika akkasi duraan durseega rabbiin dilii teenya xiqqoo guddoo dhiifama rabbiin waa godhu guyyaan har'aa kan guyyaa milkiiti guyyaa gariin sunnaa ergamaa rabbiiti jiran sallallahu alaihi wasallam kan guyyaa akkanaa kana kanneen shamaraa kanneen bilaalotaa kan rabbiin laafisee fama guyyaa har'aa kan guyyuuruma soomanuu jira guyyaa kamisaa guyyaa isniinaa rabbiin dandeessiseeru jaalachiiseetuma ibaadaa guyyaan sun guyyaa har'a egaa dalagaan ilma namaa keessa ol fuudhamtu kan nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam jireenya isaa guyyaa kamisaatiif guyyaa isniinaa akkasumas soomana keessa hojjechaa turan kanaafuu rabbiin ni danda'a ajamoota keenya ragaa rabbi isin haa baasu rakkattanii jirtan wallaahi rakkoo teessan bismillaahi furmaata gammachuudhatti rabbi isiniif haa deebisu akkuma markasa kana keessa ol seentaniin gammachuudhaan bohu qooda keessan rabbi isin haa taasisuu egaa kanaafuu rabbiin ni danda'a ومن يتوكل على الله فهو حسبه ويرزقه من حيث لا يحتسب نمن رب الرقاية أمريسا ربي نسان ملكيسا الدنيا في آخرة الله الدنيا تس ملكي آخرة الله ملكيس والله ربي سبحانه وتعالى يورابي سرت لقمان إركته إيجي سر إفكيس سببا قرأت وانت كهوجتت ربين إركوس إفتها أنا فور ربين إركوتيف ربين ندندها إسن الله أتاري سوش من جنة ما لفيك نقافتكو عوفي ابن مالك عوفي غندورا المسا مالك درا بوجين مالك نجزي درا بوجين ومن كفارة akkasitti waan kofalanii ilmoo fi furatanii jirgisee uummanni kuffaaraa kun booji'e akkasitti ergaa rabbi bira dhabee dhaba wayii itti himatee yaa ergaa rabbi kun ilma kiyya kana fuudhanii waa yoo si bira jiraatte ilma kiyya kana fidaanaa godhiinaaf baasi jee ergaa rabbiitti dhaqe ergaa rabbi sallallahu alaihi wasallam wanni takka mana isaa keessa hin jirtu akkasitti yaa ergaa yaa Awfi أرسل فيديو مجا كان كيسون وان التيم باف تولي منو خنا قيس واني تكنجرتو ولكن سنكي لا حول ولا قوة إلا بالله تنجبيسي إيجا أفان كيتين لا حول ولا قوة إلا بالله تنجيسيني جين نبي ربي صلى الله عليه وسلم أكسرت أو في أسمة دي مبكى لا حول ولا قوة إلا بالله أسمة جاءوا أسمة كان جاءوا أسمة جاءوا المسا يا سامنت تي أما سيجا غير غير بيدوفه اتدفع إرقاء ربي صلى الله عليه وسلم akkasitti ergaan rabbiitilleen waliin qooddate horii kuffaaraa sun duba maaliif namni yoodhaa fi arrabni isaa yogguu zikriidhaan jiidhaa ta'e waman yatawakkal ala allaahi namtichaan rabbi irra kaayyate waman yatawakkal ala allaahi namni rabbi irra kaayyate rabbiin isaaf hirkoota فهو حسبه ربي نسامنك يركو ساترا ويرزق وما إساس نسورا إسال لين نبراس كبين الدنيا تسني براس
من حيث لا يحتسب بكي إني يادي في بكي إني يادين الرأي ربي نسى صورايج أوف ابن مالك المسو وان باسون قدته ذكري سن إرقى ربي ترى برته إيقا خده ربي كبين يقود المسادس دي بزيفي كبين ياس قد غنف لا ربي كن أكنا كب عربنا خن كيو رافي ذكري ربي تنوكو جداته إيقا ركو تكرر آيو رافي خرا ربي خيدي دي بيته ذكري دان دي بيته رب غرد رب الرا غرغد أركت وكذلك النهار guyaan irraa kun guyyaa keessummaa keenyaati. Nahaaru ka doyfu ka jaan. Guyyaan kan kee keessummaa keeti. Keessummaa takka yoodhaa fi mana keetis si dhuftee keessummaa nyaata qopheessitaaf. Wakazaalika ammaas tolatti oolte. Eegaa mana kan kee keessa gaarii itti hojjettee firraa gaggeessuudhaaf gisee adda baatanillee gaariidhaan gaggeessite jechuudha. Akkasuma guyyaan keenya kunis yoo nuti isa keessa gaarii hojjechuu baanne yoo nuti isa keessa gaarii hojjenne guyyaan kun nu faarsaa deema. Akkuma keessummaan sunuu bara abaluu kana naatee abalumoo isa seenaan isaanii waa irraafatamti. Inni kana naatee jeeti seenaa guddoo takkaan si dubbachaa si biraa deeme jechuudha. Kanaafuu guyyaan kunis yoo dhaafee darraan tan isa keessa gaarii hojjettee wallaahi akkasuma rabbi bira faarfamaa taata. Wakazaalika layaal akkasuma halkanii jaan. Halkanis akkasuma keessummaa ta'eeti gaarii keessatti hojjechuun barbaachisaadha jaan. Maaliin gaarii keessatti hojjette? Subhaanallahi wa bihamdihi waggaa 100 takka yoo dhaafeet. Astaghfirullah wa atuubu ilayhi waggaa 100 takka yoo dhaafeet tela kaawwatte. Bar nama rabbiin zikrii tana laaffiseefitti zikriin tun sheeyidhaa bara isa bira wallaahi. Zikriin tun sheeyidha yoo dhaafeetti furmaannee zikrii tana furmaata godhatte wallaahi rabbiin si badhaasa. Gurbaa wayii akkasuma gaaf tokko osoo mana daabboo daabbeessa osoo zikrii tana akkasi godhu jiru rabbii waa hedduu takka isaaf ta'e. Yaa rabbi waa hunda naa taate Sheekul Islaam Ibn Teemiyaan agarsiisuudhaan barbaade jeeti. Akka tasaa zikrii isaa tana daabboo tana keessatti daabbeessaa zikrii isaa osoo godhaa jiru rabbiin gaafa wayii Sheekul Islaam Ibn Teemiyaa kana masjiida wayii tokko geesse olluma naannawaa sanii muwaaziniin masjiida sanii hedduu masjiida tottooyyataa namallee irraa eegaa masjiida buluu dhorkee Sheekul Islaam akka alaa dubbatanii miti gizeedha isa harkan waan isa keessa jirtuutu ilmi ajaa'ibaati malee beekumsa isaati ka ajaa'ibaati malee bifti isaa gaa zuudiidha duniyaarraa bifaan bareedeen deemu zuudii duniyaa tanarraa dantaa dhabee deema jechuudha. Akka maraataa fakkaata karaa rabbii keessatti akkas ta'e jechuudha. Muwaazineen hattaa barandaa masjiidaa buluu dhorkela. Barandaa masjiidaatillee buluu dhorke sigi osuma jiruuni mooraa masjiidaatirraa ala baase. Akkasitti abbaan daabboo daabbeessu kan zikrii godhu kun salaanni gizee gahee isaa akkana jee deemuu jiru wal harkaniin. Akkasitti isaa zikrii kana godhu zikrii tana maal fa'aa itti argattee akkana jee Sheekul Islaam gaafate. Zikrii tiyya tana taniin godhu wannummaan rabbiin naaf hin ta'in takka illee hin jirtu rabbiin hunda naa ta'ee jeen. Qofa takkittiin tanarraa hafte yaa rabbi Sheekul Islaam Ibn Teemiyaan agarsiisi jeetiin. Sheekul Islaam Ibn Teemiyaan agarsiisi jeetiin akkana godhaa jira takkittuma tanaan naafe isa yaa rabbi agarsiisi jee akkana jeen. Sheekul Islaam duuba akkasitti ajaa'ibi gurbaa. Isa Sheekul Islaam gurbaadhaa isa itti himate. Akkasin rabbii waan takka tanatiin iyyattee zikrii ittiin godhatte wallaahi rabbiin guusuma furmaataan si dhaqqaba jechuudha. Obboleeyyan keenya of tolchinee tola rabbiirra barbaaduudhaaf barbaachisaa dura. Yoo ati ifiif toltee tola rabbiirra barbaadde rabbiin guusuma si dhaqqabaa. Rakkattee bakka tana keessa dhuftee ustaazota keenyatti akkasumas rakkoo himatte rabbiin furmaataan si haa dhaqqabu.
إيجا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان الله وبحمدي أدد خلقي ورداء نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمدي أدد خلقي ورداء نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمدي أدد خلقي ورداء نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبغل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبغل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبغل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد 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 برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لي شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم akkasitti egaa obboleettii teenya hundeessituu markaza kanaa bismillaahi rabbi nuuf haa milkeessu bismillaahi rabbi nu haa milkeessu akkasuma koree markaza kanaatillee rabbi nu haa milkeessu hanzaa 24 bakka tana keessa jirtan du'aayii aaliin tun godhu jirtu bismillaahi rabbiin isiniif haa qeebalu bismillaahi rabbi isiniif haa qeebalu yaadaa fi muraada keessan rabbi isiniif haa guutu haajaa obboleeyyiin keenya isinitti himatanillee kan harma keessa seene gammachuudhaan harma keessaa bahu rakkatan gammadee bahu akkasumatti gaa akkasumas dureessilleen gaa rahmaan inni danda'a shukriidhaan harma keessaa bahu qooda keessan rabbi isin haa taasisu kan waan beekne barnootaan bahu kan quraaneen ajjabaateettee harmatti rabbi kadhachee obboleeyyiin itti himachaa jirtu quraana rabbi si haa laaffisu ammallee quraana rabbi si haa jaalachisu addunyatti quraana rabbi baruun imaana bakka imaanaatiin iddoo quraanaa tana jaalattee taa'uudha wakazaalika bakka du'aayii itti godhan tana jaalattee taa'uudha yoo dhaafeeti bakka tana jaalattee quraanaas numa barta maaliif jennaan man lam yadkhulul jannata addunyaa namni jannata addunyaa hin seenin jannata aakhiraatti illee hin seenuu jannanni addunyaa quraana jaalachuudha imaana qabaachuu iddoo quraanni itti qaraamu jaalachuu kanaaf barbaachisa istiqaaman bakka tana keessa turu kanaafuu rabbi ni danda'a rabbi sinaa milkeessu imaan maal jettan anillee irraa bu'e sagantaa dheereesse har'a guyyaan kamisa jedhee kana dheereesse dhiifama naa godha ammoo